dogoggoreen si boochisaa ture. Maqaan koo Dasii Kabbadaa jedhama. Dhaladhee kanan guddadhe godina Arsii Bahaa Aanaa Balee Tasgarite. Harmeen koo anaa fi obboleettii koo quxisuu tokko qofa qabdi. Ijoollee lamaan kana qofa qabdi jechuu kooti. Abbaan keenya nurra hin turre. Harmeen koos nama biraatti heerumtee nuyinis nu guddisaa turte. Egaa harmeen koo nu lamaan qofa waan qabduuf argitee nu amantu akka malee nu jaalati. Nu sassati. Yoo mana barumsaa dhaqnu baatee nu gaggeessiti. Yoo mana barumsaatti gallu ammoo karrarra yookiin balbalarra teessee yeroo hundumaa dabareedhaan nu eegdi. Godhe jettee boruun nuffitu nu gaggeessu nu eegu ija keessa nu laalu yeroo hundumaa nu qaqqabachuu harmeen hundumtuu kan nama jaalatan ta'uyyuu garuu harmeen koo akka waan mucaa wareegaa argatteetti lamaan keenyayyuu haalaan nu jaalatti. Maarreegaa kanumaan osoo jirru anis tokko lama jedhee kutaa shanaffaa gaheera. Yeroo kana jabaadhee nama deemuu danda'u yookiin nama waan baay'ee adda baasee jiraachuudhaaf jiruu fi fooyyessuun akka barbaachisu yaaduu jalqabeera. Maarreesumaan kanaan jiru mucaa koo fi mucaa daadaa koo kan taate tokko waliin kaanee naannoo jirru kana sochoonee biyya biraa deemnee hojii hojjechuu murteessine. Akka nuti yaadnutti biyya biraa kana deemanii baay'ee waan rakkatan nutti hin fakkaanne taa'aniituma qarshii guuranii kan galan nutti fakkaate oduu yeroo dhageenyu. Kanumaan osoo hin beelayin osoo hin dheebotiin harmee koo argiteen hin amanne kana gateen caafira koo kana waliin namni ta'e nu fuudhee gara magaalaa Finfinnee nu fide. Yeroo kana namoonni naannoo keenyaa baay'een waan baay'ee haasa'aa turani. Lakkii isheen ijoollee dhiiraa wajjiniin baddee kas taateetti akkasii jedhanii haasa'aa turani. Dhugaa dubbachuuf garuu ani yeroo sanatti waan akkanaallee hin barree naafillee hin galu ture. Ani kaayyoon koo maallaqa hojjedhee qarshii fidadhee galuu qofa ture. Kanumaan namichi kunis gara magaalaa Finfinnee nu fidee mucayyoo riyyaa koo waliin dhufne kana waliin bakka garaagaraa nu gashe. Ani erga manaa bahee garuu baay'ee gaabbeera deebi'uus barbaadeera. Dhagaa yeroo kana riyyaan koo kun xiqqoon irra jabduu waan taateef yookiin immoo hubannoo waan qabduuf lakkii amma karaa geenya yoo deebine mucaan oofee deemu kanaanis waan biraa jedhu erga baanees immoo cimnee hojjetannee gallaa jettee na jajjabeessite akka hojii kana itti fufnu ta'e. Haaluma kanaan mana namaa gallee hojjechuu itti fufne. Yaaddoon harmee koo baay'ee keessa koo na bisheesse. Halkanii guyyaa osoon ishii yaaduu obsee hojjechuu eegale. Rabbii haa galatuuti namni nani bira gale kunis nama akka dhala isheetti na qabattu turte. Hojiidhuman hojjedha malee mana ormaayyuu natti hin fakkaanne kuma dhala isheetti na kunuunsti turte. Egaa waggaa 3 ergan hojjetadhee booda lakkii gara harmee koo deemuun qaba yaaddoon ishii natti cimeeraan jedheeni isheenis waanan qabu maallaqan hojjechaa turee fi uffatallee naa bittee akkuma mucaa ishiitti waan barbaachisu baay'ee naa guute geejjiba naaf laattee konkolaataa qabsiiftee na gaggeessite. Yeroon galee naannoo mana keenyaa gahutti balbala keenya naannoo karra keenyaa halaalaa yeroo laalu harka tokkoon irkaanii bishaanii xiqqaa tokkoo fi harka tokkoon immoo muka qoraaniif taatu muka lama wayii harkatti qabattee gara karraarra dhaabbatti. Maarree halaalaa hogguu wal agarru nu lachuu dhugaa hin seene. Dhugaa dubbachuudhaaf jaalallee akkasuni waan orma bira jiru natti fakkaatu. Harmeen koo kuni waan qabdu kana lafatti darbattee akka bal'ifteetu manatti fiigde. Anillee akkasuma walitti boonyee walitti maramne maalaan isiniin jedhaa miti akka malee boonyee wal dhunganne miira yaaddoo keenyaa wal ba'uuf yaalle. Haaluma kanaan harmee koo kana bira ture baganaa galte jettee na kunuunsitii jaalalumaan waliin turre anis amma guddadheera harmee koo hojis gargaaraatuman jiruuti deebi'ee hojjetachuun akka narra jiruun murteesse. Egaan barumsa koo sadda kuteera waan ta'eef hojjetadheetuma maallaqa na jijjiiru hojjechuu akkan qabuun itti hime. Amma egaa jabaachaas deemeera hojjetachuus bareera magaalallee waanan bareef deemee tanan haalaan hojjetadha harmee koo jedheen mariisise. Ishiin garuu diddeetuma natti bo'aa turte. Haaloo mucaa koo waa tokko silaa hin rakkanne asumaa barumsa kee deebi'iiti ana waliin turii nagattee hin deemini jettee natti bo'aa turte. Ani garuu maallaqni xiqqoon argadhu waan natti toleef didee tanan biraa deeme. Haaluma kanaan gara Finfinneettan deebi'e. Yeroon Finfinnee ture sana garuu fira koo tokkoon wal barreerra bilbila wal jijjiirree bilbiluu fi eegaleera. Amma fira koo kanaan natti deddeebisee bilbilaaf gaafa Finfinneetti deebi'us ishii birattan deebi'e. Ishee biratti deebi'ee isheenis ijoollee dhiiraa malee dubaraa hin qabdu ofitti na fudhattee ishii biraa hojjechaan ture. Maarree isheen immoo haadha kootii olitti na kunuunsite turte. Barnoota koottillee akkan deebi'u na taasifte. Haaluma kanaanan galgala barachuu eegale. Kanumaan barnoota gosotoon barachaa jiru dalagaa koo saalumaan dalagachaa jiruu bareedaa jiraachuun jalqabe. Yaaddoo harmee koo irraan kan hafe rakkoo biraa takkaallee hin qabun ture. Egaan jireenyumti natti tolee maallaqas qaqqabachuu jalqabee dargaggummaanis dhufeera. Galgala mana barumsaa yeroon deemu hiriyoota dubaraanis wal bareera dhiirotaanis wal bareera wantoota baay'ee keessa gaggaluu jalqabeera. Kanumarraa ka'ee tanan fira koo kana biraa bahee bilisummaadhaan jiraachuu barbaade. Nan baha jechuu sodaadhe tanan gara biyyaan galaa na gaggeessi
jedhee maallaqas naa kennitee waan hundumaa naaf guutee na gaggeessite. Ani garuu gara biyyaan gale osoo hin taane kophaatti hiriyaa dubaraa mana barumsaa wal barree tokko waliin kireeffannee galle. Haaluma kanaan anii fi ishiin mari'annee hojii garaagaraa hojjechuu murteessine. Itti fufnee hojii keessummeessituu hojjechuu eegalle. Maarree amma maallaqni dhufuu jalqabdeeti haallis nutti toluu jalqabeera. Dargaggummaa keessas jirraa wantoota baay'ee keessa sesseenuu eegalleerra. Kanumarraa ka'een gaa yeroo kana osuman keessummeessaa jiru mucaa tokkoon wal barre. Mucaan kun mucaa gara giddu galeessa Oromiyaa naannoo Shaggar kana isa waliin wal barre jaalala keessa seenne. Egaa osuma tokko lama jennuuti mucaa kana waliinis jaalala ifannee anaan garaati na hafe. Achis mucaa dubaraa tokkoon daheefi yeroo kana biyya galeera waanan jedheef adaadaa koo kana bilbiluuf illee nan sodaadhe hin dubbisuun ture. Akka carraa karaatti illee na agartee yoo ishiin dubbisuuf natti kaatu nan baqadhe. Ishiin garuu gara manaa kootu rakkoon qabu naan jechaa turte. Ani garuu qaana'een baqadheeni. Kanumaan egaa hiriyaa koo kana wajjinis jaalaluma bareedaadhaan mana tokkotti gallee mucaa keenya guddifachuu jalqabne. Yeroo kana egaa jireenya ofii fooyyessuun ammas barbaachisaa waan ta'eef maallaqa daadhaan koo naa kennite kanaafi kanan hojjedhee walitti qabadhee tanan gara biyya Beeruut deemuudhaaf adeemsa eegale. Baay'ee sin turre gara biyya Beeruutiin deeme. Yeroon deemu kana hiriyaan koo isheen duraasuu waan na bira dhufteef mucaa koo kana ishiitti gatee tanan deeme. Egaan abbaanis waan jiruuf mucaan koos haalaan naa guddachaa jirti. Gara Beeruut deemee gara waggaa lamaatiifan hojjedhe. Namni na bira hojjedhu yookiin maadaamin sun bilbila waan natti hin kennineef waggaa lamaan guutuun hojjedhu kana harmee kootiin waliin bilbille. Nama kamiinuu osoo waliin argin bilbila dhabee waggaa lama guutuu kaanfamee hojjedhe. Yaaddoo mucaa koo yaaddoo harmee koo baay'een dhiphadhe. Sababa kanaanan waggaa lama osoo hin darbiin gara biyyaatti deebi'e. Osoon gara biyya Beeruut hin deemin dura garuu harmeen koo dhuftee na ilaaltee turte. Gaafan deemuudhaaf murteessu jechuu kooti. Gaafan achi as deebi'ullee harmeen koo ammas dhuftee na ilaaltee gara biyyaatti deebite. Anis harmee koo gaggeesse anuu dhufee tanan silaalaa jedhee abdii kenneefii tanan ture. Haa ta'u malee ammas jireenyi waan natti hin tolleef gara Dubaayii deemuudhaafan adeemsa eegale. Osuman har'a boruun deemee harmee koo ilaala jedhu viizaan naa dhufee jennaan ammas gara biyya Dubaayiin deeme. Amma ergan biyya Dubaayii deemeeti gara waggaa lamaa walakkaa ta'eera. Mucaa kootiinis bilbilaan haasofnaa naaf jabaatteeti. Harmee kootiifis immoo nan bilbilaa fi amma wal arguu jalqabneerra. Bilbilumaan illee haa ta'u malee wanni guddaan natti dhagahamu garuu yeroo sanas otoo hin rakkatiin harmee koo biraa deeme lulamaan qofa waan qabduuf isa lapheen shirarra usun ijoollummaan na dagee naa galuu diduudhaan baay'ee ishii boochisaa turuun koo baay'ee natti dhagahama. Keessumaa ishiin deddeebitee Finfinneetti na agarte ani garuu osoo deemee isheen arginii fi osoo nagaatti hin jedhiin illee deemuun koo baay'ee garaa na nyaata. Harmee koo yeroo hundumaa jaalalaatti naaf qaddu amma naaf galaa jira. Keessumaa erga mucaa godhadhee haalaan waan kana dura godhee garaa keessi raasaa ture deebi'ee garaa koo na raasaa jira. Harmee koo baay'een si jaaladha. Harmeen koo maaloo yoomnaa dhufta mucaa koo nagaa naaf ta'i jette amma nagaa na gaafattu hundumaa ni boossi. Amma ammaatti illee argitee nan amantu. Garaa akkanaa dhabuun koo fi dura baay'ee na gaddisiise. Amma garuu anillee harmee kootii ol waan keessi koo jeeqamaa jiru natti fakkaata. Yaaddoon jaalalli gaabbiin harmee koo boosisaa ture hundumtuu miira koo na tuttuqaa jiru. Egaa osuman kanaan dalagachaa jiru obboleettiin koo sana heerumtee mana godhattee ijoollee 4 deesseetti haga ammaatti jechuu kooti. Kanuma gidduutti bara 2012 naannoo fulbaanaa yookiin fulbaana guyyaa 8 naa bilbiltee turte. Sheefaanas walii bilbilaa wal jaalannaa nuun lamaan qofa waan taaneef akka ija keenyaatti wal ilaalla. Kanaaf walii bilbilaa turre. Egaa ishiinis fulbaana guyyaa 8 naa bilbiltee erga wajjin haasofnee booda itti aanee yoon deebisee bilbiluuf bilbilli ishii naa hojjechuu dide. Bilbilli ishii naa dalaguu didee jennaan fira kootti namoota ollaa sanaatti yoon bilbilu garuu hundumtiyyuu bilbilli ishii jalaa badee naan jedhu. Akkamitti bilbilli ishii jalaa baduu kana maatiin firri hundi dhagahee namni hundiyyuu akkamitti afaan tokko natti dubbata waan jedhu kuni baay'ee keessa koo na dhiphise. Egaa obboleettiin koo waa rakkatteetti waa taateeti malee sobanii na dhuskaa akka jiranan yaade. Kanan jiru biyya ambaati mana namaa keessan jira. Amma fiiganii deemuun hin danda'amne garuu yaaddoon na rakkiseera baay'een dhiphadheera. Asuman kanaan jiru amma sani bilbilee nama gaafachuurraa gadi hin teenye. Bira hunda yoon gaafadhu deebiin isaanii waluma fakkaata. Garuu ani keessi koo baay'ee na dhiphataa jira. Halkanii guyyaa obboleettiin koo kun ija koo fuulduraa deemuu diddeetti. Waa akka rakkattee jirtu keessi koo na beekeera. Egaa hagan qaama kootiin hunqadhee baay'ee gadi bu'uutti illeen yaaddoo cimaa keessa gale. Waanan godhuu dhabnaan hiriyyaa koo kanuma biyya ani jiru sana keessa jirtu tokko bilbilee tanan maaloo abbaa buddeenaa kootti naa bilbiliiti haala kana hundumaa naa qulleessi waan ta'e hundumaa na taahimanii rakkoon obboleettiin koo waan rakkatteettus yoo jiraate ani as taa'ee homaas gochuu waan hin dandeenyeef na taahimanii baay'ee dararameera. Rakkadheera haala kanaan itti fufuu hin dandeenye jedhee tanan itti madde. Isheenis haaluma kanaan isaanitti bilbiltee waan jiru hundumaa qulleessitee natti as deebite. Guyyaa ishii waan hunda kana qulleessitee natti deebitu galgala ta'eera. Bakkan jiru sanaa yeroon hojii hojjechaa jiru galgalaan dhufte. Garuu ammoo waan ta'e hundumaa natti himuu sodaattee calliftee na ilaalte. Natti himi maaloo ani dhiphadheera. Rakkoon jiru yoo jiraate natti himi homaa gochuu hin danda'u. Binan amma keessa jiru kanarra waan jiru hundumaa dhaga'ee garaa koo kutachuu naa wayyaan jedheeni. Isheenis natti utaaltee morma kootti na maramtee obboleettiin kee boqotteetti naan jette. Tokkittii koo ija koo kanan harmee koo irraan kana firri koo ishee dhugaa isheedha jedhee halkanii guyyaa walii bilbiluu argina.
guddinee waliin amanne kana carraan boo'ee fi gaggeeffachuullee akka hin dandeenyetti na jalaa dabarte. Jireenyi kun baay'ee ulfaataadha. Waan hundumtuu asii yoo cufan asiin banama, asii yoo gammadan asiin nama gaddisiisa. Kuni gadda keessaa gaddaa olii ta'ee jiruu koonatti dukkaneesseera. Sinitti agarsiisu yaa lammii koo. Har'a naa bilbiltee deebisee bilbilli ishii yeroo didu hamma nani keessa kootiin dhiphadhe. Haaluma kanaan anis akkuma ishiin natti maramtee jirtuun nan kufe. Waanan ta'e hin beeku garuu wawwallaaleen manatti na gashani. Achii bishaan natti naqanii hagan ture tanan obbeeke. Maatiin ani bira galu sun hundumtiyyuu ni rifatanii. Maaliif itti himtellee jedhanii isheellee loluu barbaadanii. Ishiin garuu baay'ee miidhamteetti tokkichuma dhageessee hirmiyaa baafattee garaa ishii kutattu jedhe tananii jette. Murtiin ishii garuu dhugaadha. Egaan hamman boohee ergan bulee booda harmee kootii bilbilee haaloo harmee koo ati na dhoskitus waan hundumaa dhagaheera waan ta'e ta'eera atuuti immoo fayyaanaa ta'e kan naaf hafteeyyuu si'ii kan deeme homaa gochuu hin danda'anii jedhee tanan boleettiin koo kun sababa maaliin akka boqotte gaafachuu yaalus natti himanii caluma jedhaniitiin boo'ichumaan qofa naa deebisu firoonni hundumtiyyuu. Egaa jiruu baay'ee ulfaataa keessa seeneera baay'ee cinqameera. Kanarratti immoo harmeen koo kan ishii sunii yaadda'uu irraa kan ka'e waa'ee koos baay'ee yaaddofti. Sanuu biyya hambaan jira dhibeen bara kanas jira waan baay'ee yaaddofte aga walii bilbillu hundumaa himimmaan inni nagaa na gaafatte himimmaan inni gaggeessiti. Anis silaatii osoo dhibeen kun hin jirreetii yoo sun balali'eetoo deema ture. Yeroo sanatti na deemuuf yaaluyyuu dhibeen kunis jira. Namni ani bira taa'u kunillee kophaashii waan turteef na gaggeessuu hin dandeenye. Amma gaa dhibeen kun cimeera deemullee hin danda'u. Yoo xiqqaatee tokkittii koo haadhoo koo obboleettii koo Masarat Kabbadaa bakka ishiin itti awwaalamtellee arguudhaaf keessi koo baay'ee na jarjareera. Anis boqonnaa dhabeera. Amma egaa dhibee kanatti haa ulfaatuuti filannoon ani qabu asuma taa'ee boo'uu fi gadduu ta'eera. Keessumaayyuu gaafa isheen naa bilbilte sana bilbilli koo yeroo hundumaayyuu nama naa bilbila riikardi godhee waan hambisuuf sagaleen shicitee hafee ture. Yeroo hundumaa sagalee sana dhaggeeffadheen boqonnaa of dhoowwa halkanii guyyaan bo'a. Sagaleen sun ammayyuu gurra koorraa bu'aa hin jiru. Egaa amma yaa lammii koo waanan hafuura koo sanitti baafadheef si'aa jajjabeessuu akkanaan jettanii fi harmee kootiin ammoo harmee koo deessee koo haadha hundumaa oliiti ati dhugumatti uniif qofa jiraatta. Ani garuu ijoollummaan na dagee yeroo baay'ee garaa kee siraasaa si boosisaa si bira taa'uu diduudhaan dhiphina baay'ee keessa si gashaan ture. Innis baay'ee na quuqee jira. Amma immoo kodee koo tokkittii koos dhabeera. Firri ani qabu si qofaa fi mucaa kooti. Harmee koo aga dhibeen kun darbee ijaan wal agarrutti waaqayyo umurii keenyaaf haa dheeressu wallu'aa haa agarsiisu. Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i. Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne ayyoo koo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i. Obboleettii koo ammoo ergan dhabee erga heera uumaa ta'ee na jalaa fudhatamte waaqayyo lubbuu ishii naaf amaaru jechaa garuu akkuma isheen itti boqottee yookiin awwaalamtee jirtullee jilbeeffadhee hirmii baafadhee fi osoo hin tasgabbaayin waaqayyo na hambisiin jecha sin jaaladhaa sin kabajaa kan darbee dhiifama naa godhi harmee koo anuu mucaan kee dhibeen kun haa darbu malee dhufeen qamaa wal agarraa nagaatti harmee koo. Durattillee yeroo biyya jiru reediyoon yoo baname qophii dambalii jaalalaa baay'ee jaalatta baay'ee hordofta. Anis kanumaaf kan si dhaamuu barbaade harmee koo umuriin kee umurii harraa geessaa naaf haa ta'u. Nagaanaaf ta'i barri kun yoo dabarte sumalleen dhufee ijaan arga jecha. Ijoollee obboleettii koo ijoollee haadhoo koo arfan kan haadhoon koo qullaatti isaan gattee biraa deemte maammoo namoo siifuu fi abbaatuudhaanis nagaanaa ta'a amman dhufutti waaqayyo jajjabina isaa isiniif haa kennu. Animmoo adaadaan keessan dhufee tanan sin jajjabeessa isiniif jira gahaadhaattan isiniin kunuunsa waaqayyo ammasitti immoo nagaa isinii naaf haa godhu isiniin jedha firoottan koo hundumaa isinan kabajaa isinan jaaladhaa waaqayyo jajjabina isaa hunduma keenyaaf haa kennu isiniin jetti intalli keessan Dasii Kabbadaa Dubaay irraa. Maatii koo keessumattuu harmee koo adde daammanuu bayii fi abbaa koo kan maqaan koo itti waamamu abbaa buddeenaa koo baay'ee kanan kabajuu fi kanan jaaladhu Ayyaalew Saayikilee kan godina Arsii Bahaa magaalaa Heexosaatti argamanii fi firoota koo maatii koo hundumaaf aga ijaa wal agarrutti nagaatti waaqayyo jajjabina isaa nuuf haa kennu. Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne haadha koo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i. Fageenya na dhoowweef malee si yaaduun himne ayyoo koo maaliin godhaa garuu fageenya tahamaatu nagaan ta'i.
Egaan jaalatamtoota hordoftoota galoo keenya seenaan armaan olii kun seenaa miira keessa nama gashuu fi seenaan armaan olii kun seenaa miira keessa nama gashudha. Haa ta'u malee isa boqotee Waaqayyo lubbuu haa maaru. Obboleettii koo kanaan immoo wanti hundumtuu heera uumaati. Jireenyi kun oliif gadi takka gammachuu takka gaddaan guutamtee waan jirtuufi atis obsi waan fuulduratti gochuu qabdu qofa karoorfadhu. Gadduun sammuu namaa miidha malee jireenya namaa hin qajeelchu waan ta'eef Waaqayyo obsa isaa siif haa kennu. Ammas immoo dhibeen kun darbee akkuma ati jetteeyyuu nagaan harmee keetiin si haa ga'uun dhaamsa galoo keenyaati. Qopheessee kan dhiyeesse galoo keenya Oromiyaarraa. Sagantaa biroon hanga walitti deeminu